Hooggantoonni mootummaa naannoo Oromiyaa raawwii hojii bara 2011 fi karoora bara 2012 irratti magaalaa Adaamaatti mari'achaa jiru. Adeemsa raawwii marii hagaammaa fi bilchina marichaa ilaalchisuun ibsa kan kennan waajjira ODP giddu galeessaatti itti gaafatamaan yaada uummataa fi paabilisiitii obbo Taayyee Dandaa cimnaa fi hanqina bara darbee carraaf sodaa karoora bara 2012 irratti mariin itti fufee jira jedhan. Raawwii bara darbee keessatti hanqinni jiru maal ture? Hanqinni gara gubbaatti, hooggansi gara gubbaa silaa raawwatuu qabu odoo raawwatiin hafe maal inni godina irratti maal torca'ee gabbu'ee immoo hooggansi silaa aanarra jiru maal gochuu odoo qabu maal gochuutu hafe kallattii jedhuun namni dubbii ofitti qabee hanqinaachi keessa jiru sirriitti ilaalaa jira. Dhimmi piroojektiiwwan harkifatan xumursiisus ajandaa ijoo marichaatis jedhan obbo Taayyeen. Piroojektiin kun uummanni keenya yeroo dheeraadhaaf silaa kan ittiin tajaajilamuu qabu yeroo dheeraadhaaf kan lafarra harkifatee ture bara kana xumurame akka hojii keessa galu hooggansi gubbaa irraa qabee aga jalaa jiru kallattiidhaan seektara seektaraan wal dubbisee hojjechuu akka qabu ammas waliin as jira waan ta'eef waan sana amma achitti sirriitti qixa sirriidhaan ka'ee ilaalamaa jira jechuudha. Waltajjiin marii kun marii raawwii fi karooraan alattis hooggansa gidduutti qindoomina uumuus ibsaniiru. Jijjiiramni gubbaa hin jira gara gabaan hin jiru mootummaan mataa qaba miila hin qabu wanni jedhu ture jira. Waan kana yoo walitti qabnee ilaallu rakkoon jala qofa miti hin jiru gubbaas akka jiru amma jijjiiramni sun akkaataa wal fakkaatuun. Gubbaarraa ka'ee aga jalaatitti wal dubbisee deemuuf akka danda'uuf haala mijataa uuma jechuudha. Amma dhugumayyuu jalamuu gubbaadha rakkoon ka jedhullee laalaa jirra jechuudha. Mariin raawwataa qopheessuu haga ammaatti milkaa'aadha kan jedhan obbo Taayyeen filannoo bara 2012 filatamuuf ODP'n akka paartiitti filannichi dimokiraatawaa akka ta'uuf ga'ee isaa akka ba'u ibsuun filannichi dhimma paartiin ol dhimma Oromummaa waan ta'eef xiyyeeffannoon irratti mari'atamaa jiraachuus kaasaniiru. Filannoon kun Oromoodhaaf maal jechuudha? An jedhu mariin ka'ee jira. Wanni kun gama hundaanuu deemsa dimokiraasii deemsa jijjiiramaa jalqabne kana ka sirriitti fuulduratti oofu tarkaanfii baay'eedhaan ka duratti ceesisu ta'uutu irra jira. Achi keessatti kufaatiin Oromoo dhalachuu akka hin qabne maal gooneeti bifa injifannoo uummata keenyaa dhugoomsuun. Keessaa bahuu dandeenya yaada jedhu irrattis namni wal mari'ataa jira jechuudha. Tajjiin marii raawwii fi karoora hooggansaa kun guyyoota lamaan itti aananiif akka itti fufu odeeffanneerra.